Gareen ogeeyyii miidiyaa fi koominikeeshinii inisheetivii imala miidiyaatiin milkaa'inoota hojii dhaabbata tajaajila bishaan dhugaatii fi dhangala'aa Heeban Nagellee Siraaroo fi magaalaa Shashamanneettiin hojjetaman daawwataniiru. Hojii waliin gahinsa bishaan qulqulluu godina Arsii Lixaa magaalaa Shashamannee, Nagellee Arsii, Siraaroo fi magaalaa Ajjeetti hojjetaman kanarraas jiraattonni fayyadamaa ta'aa jiraachuu himaniiru. Amma guyyaa guyyaadhaan onni bishaan ofii cufnee dhiisuu jira malee yeroo asiin dura inni nun argamu kun asii harree fe'annee naannoo horafaa habaasiin faa kadhaqatu jira. Haawwatiin ta'e baatee limaatii raasaa bultee guyyaa 2-3 akkasitti oolte gara mana ofii galti. Warra haawwatiin nama bakka bishaaniitti bishaan eeggachuudhaaf achi da'ee jira. Amma immoo galata isaa baay'ee mana ofiitti akka barbaadetti akka fedha isaatitti dhuguu jira. Waan fedheen godhatee. Yoo ibsaan hin jirre bishaan hin jiru jechuudha. Ji'attillee innaan arganna ture. Qarii bultii 15-10tti innaa argamu ture. Amma ammoo kanaan dura xiqqoo torbaan inni dhufa malee rakkoon hin jiru duraanuu shaggaadha. Amma ammoo sirumaa badeetuun beeku akka malee dhufaara. Bishaanis shaggaatu dhufaara. Armaan dura rakkoo keessa turre amma ammoo hoggaa 2017 kana fooyyeetu jira. Fooyyeen jiru gisee citee wanni ta'ee badee alatti hagamutuu binshoo bu'ee bishaan dhugamaa jira. Amma sa'aatii arganna yoo citee amma bishaan hunni ulfaatee citaa jedhaan ture warri hojjetaa magaalaa kana bishaan yoo hunni citee dhabame alatti bishaan amma manatti baay'ee waan wanni jedhaa jiruuf. Itti gaafataman waajjira bishaanii fi enerjii godina Arsii Lixaa Injiinar Jamaal Abdurroo. Projektii sadarkaa godinaa sadarkaa aanaa akkasumas hirmaannaa hawaasaatiin jechuudha. Dhaabbilee siviilii hawaasaa illee dabalatame projektii hedduutu hojjetamaa ture jechuudha. Soo akka godina keenyaatitti waliin gahinsa bishaan dhugaatii yeroo ammaatitti gara parsantii 80 irraan akka geenneetitti kan jiru waan ta'eef parsantii 20 nu hafisanii hojjetuudhaaf karoorfannee deemaa jirra jechuudha. Hooggantuun biiroo bishaanii fi enerjii Oromiyaa Injiinar Miliyoon Baqqalaa godina Arsii Lixaatti hojii hojjetamaa tureen hawaasni fayyadamaa ta'aa jiraachuu himaniiru. Godina Arsii Lixaa kana keessatti pirojektoota buleeyyii guguddaa hedduutu ture. Pirojektoota san gara tajaajilaatitti kan dabarsineen jira. Fakkeenyaaf Arsii Siraaroo Shaallaa kana dura waggaa baay'ee ture. Bishaan Ajjeedhaan geenye magaalaa Ajjee hanga magaalaa Ajjee deemee paarshaalii tajaajila bishaaniitti dabarsinee jirra. Akkasumas Hallachaa Arbatee kan jedhamu pirojektiin kana dura ture. Isas amma paampii dhiyeessuu malee hojiin siviilii guutumaan guututti xumuramee jira. Akkasumas tajaajila bishaanii Shaashamanneedhaan kan hojjetamu babal'ifannaan hin ture. Innillee xumuramee uummata tajaajila kennaa jira jechuudha. Pirojektoonni xixiqqaan gara 8 godinaan hojjetamullee gara soolaariitti jijjiiruudhaan uummataaf tajaajila akka kennanu xumurree uummatatti laannee jirra jechuudha. Dhaabbileen tajaajila bishaanii tajaajila waaraa sirnaan kennaa jiraachuu xiyyeeffannoo daawwannichaa ta'us dubbataniiru. Erga pirojektoonni kun xumuramanii uummatatti yookaan tajaajila bishaaniitti darbanii tajaajiloonni bishaanii guguddaan naannawa kana jiran akkamitti uummata tajaajilaa jiranii tokkoffaa tajaajila waaraa uummataa kennuudhaan tajaajila qulqulluu ta'e uummata biraan ga'uudhaan akkasumas haala labsii 228/2012 sanitti dambii fi qajeelfamaa sanitti bishaan kana bulchanii uummata kennaa jiranii waan jedhu san xiinxalaa turre. Amma immoo lafarra haala jiru kana laaluu dhufne. Kanaafuu tajaajiloonni bishaanii naanna'aa kana jiran Heeban Arsii Nagellee akkasumas immoo Shaashamannee tajaajiloonni bishaanii kun jalqaba akkamitti humna namaa bulchanii akkamitti qabeenya bulchanii akkamitti maallaqa bulchanii maammilaa'oo tajaajila akkamii kennan waan jedhu san ilaalaa jirra jechuudha. Imalli miidiyaa kunis walta'iinsa biiroo koominikeeshinii Oromiyaa fi biiroo bishaanii fi enerjii Oromiyaatiin kan qophaa'edha.